Amaare bakka ammaati gaafa amma akka tasaa garaatti si hafee anarraa jechuu kooti gaafa garaatti si hafee waa tokko si hawwisiisu naa fidi kana godhi kana godhi gaafa jettu siin fida. Amma anaan na amaare beekte akkasitti si ilaaluutu na amaare amma. Bakka natti urgaa jira amma. Ka'ii dhaaree amma. Naan darbituur. Nama naa waamaa nama dabalee galchuun qaba malee soolaan nan tafaatti warra. Ishee bira warri jirtan kaatee dhaabattee ishee ilaaluu barbaaddu moo hin barbaaddan? Tokko tokko barreessaa warri barbaaddan. Bakka akkasitti hin taashi. Yaa tokko tokko barreessaa. Warri Dhaabattee hojjaa barannaa ishee. haataatu rakkoon qabu naan jedhan nan ka'a. Ayi maaliif kaastaa teessoo dhiisii. Ayyee bakka tokko tokko barreessaa jiru si biraa. Si biraas tokko tokko. Ana biratti Ayidal. miti isa biratti ana biratti miti isa biratti barreessa. Akka isaaniidha uffata keessaa of dhoksanii kan of hin beekne uffata keessa of dhoksanii kan ofirra hin jirre kan qaama isaanii keessa hin jirre dhugaa meeqa isaanii argeera. Uffanni Dhimma isaaniiti biyyaa naaf isaanii. ta'a irraa bareedaa yoo jettee uffattaa malee uffanni uffatas ta'ee miti baay'isawwe. Akka barbaadetti uffadha. Ana osoo of xaxee shafaafanadhee dhufee haasaa nani haasa'u amma mee dhugaa waaqayyoo mee namoota baay'ee nan arga. Wangeela baatanii qamisii dhedheeraa uffatanii koomentii isaan namaa barreessan. So stupid seriously. Akkasumas immoo iqaaba jaaba uffatanii koomentii isaan namaa barreessan yaada isaan namaaf laatan jecha afaan isaanii keessaa bahu sas jibbisiisa. An garuu ifa ta'ee deema, ifa ta'ee jiraadha, ifa ta'ee dubbadha. Wanta narraa dhokatu tokko hin jiru. Na argeef immoo na argata miti. Sigaalee kanaaf ani uffatatti nama madaalu, namaan hin madaalu. Waa'ee uffataa jennaani oh my god. Namni tajaajilaadha. Ati kiristaana waa'ee warra beenxee ni beekta jedhee yaada. Soolaa. Tajaajilaadha. Achiin seennu amma achiin seennu. No, Waa'ee yaada isaaniitu xinnoo waan ulfaatuuf malee nan ilaallatu waa'ee isaanii haasa'u amma kan iddootti iyyuu hin qabu ani. Kanaafiyyuu ati uffadhu laa akka barbaaddetti uffadhu nama hin tuqiin. Si galee nama kan intini cabsu kan safuu cabsu hin ta'iin. Kana amma mee an uffata koo keessaa ishii durillee sirriidha. Baay'ee wayyaa gabaabaa nan uffadha. Amma garuu uffanni an uffadhu kan safuu cabsu maanni safuuni yeroo tokko tokko safuu keessaas ba'a yeroo tokko tokko maayinni. Komentii nama tokko tokko mataa qawusii malee nama miti dhugaa waaqayyo. Yesus komentii yoo cufee tiiktaakiin kuni akkasumatti teessanii yoo ilaaltanii wayyu. Dhiisi baakii haasaa. Biyyaa amma ay miidiyaa. Baltazar haadha keessan haa goo Baltazar Baltazar naan hin jeena ani viidiyoo koo argitan immoo maal abbaa keessanii argitan Baltazar Baltazar lammaffaa jettu. Durba Oromoon fidiinii faana naasayiinii na jettu taanaani ishi isaan ada maalidha Baltazar? Maqaa isaan akkasadha. Adda isaarratti adda isaan irratti tumatanii tumaa godhanii. Adda keessan irratti tumadhaa jechaa jirti addi dureen biyyaa. Wayii. An koomentiin dubbisuun beekta miti koomentiin ilaalu kuwan. Cufuu waanuu koomenticha cufuu. Maal callisii ilaali maal ani baay'ee koomentii asii amma kan naa barreessan namoota baay'eetu jira. Oh. Ani soolaa Namoonni tokko tokko koomentii bareedaa naa barreessu, akka ani amantii kootti cimu, dubartii gaarii akka ta'u, wanta akkasii akkanarraa hin eegamne namoota na gorsanii, namoota na jaallatanii gaafan ilaalu, namoota na arrabsan immoo arrabsuudhaaf jedhee nutis osoo ishee arrabsine akkuma kanaatti nu arrabsiti mini yoo naan jedhu miti kanan jedhu, namoota na jaallatanii, namoota na kabajanii ilaalee, namoota na arrabsanii nan dhiisa. Dhugaa dubbachuuf. Maaliif wanta ani afaan kootii baasee dubbadhu isaaniin warroota ana kabajanii miidhaalaati. Akka kanaatti haasofti isheen akkanaan jedhan hin barbaadu. So sa'aatii sunitti nan aara, ግን turee waan ani irraanfadhuuf afaan gadhee dubbadhee nama tokko gaddisiisuurra immoo dhiisuu naa wayya, callisuu naa wayya. Akkasi kun beektuu, ati koo beektuudhaan biyya. Ati Isuma beektuu. Sirreessin jechaa jira dhugaa. Serious, ani iyyuu dhugaa siin jechaa jira. Ani amma tun akka kee kana danda'e warra na arrabsan kana. Yenna isaan ibidda naa laatan ani bishaan kenneefi. Si galee? Yenna isaan dullaa naa laatan ani qarshii kenneefi. Si galee? Yenna isaan na abaaran ani eebbisee natti tola garuu. Kana koo isaan iyyuu osoo hin ta'in Amantaan keenya Waaqayyo sirraa bitaanuu jaallata. Si qabalee mirgatti qabii, mirga isheen jal'isa malee ani mirgatti hin qabu. Maaliif jennaan isa bitaa qabaltee mirgaan na ajjeesti waan ta'eef amman kan hundumaatti qabuttiin ofirraa qola. Abbaan kee warra Dubaay keessa jirtanii tokko immoo paantiif tutumaa jaanaa ergee, baay'izawwee ani maachiin uffadha, yundoo rakkina isaan qaba. Wal fakkaataa biraandii malee biteen uffadhu. Allabaabasii isheetti himtanii dhugaa waaqa dubbachuuf. Allabaabasii biyyaatti himuun hin ulfaata. Hin kabbada baqa. Dhugaa. Istii uddee dhaabadhumee biyya istii surree keessi ilaalamee achi siqi dhaabadhumee bulche. Dhugaa keedha. Waaqa ነው። እኔ አለባበስሽ ናፍቆኛል ጌታ። ለምን ለአንቴ ብቻ ፎቶ ተነስቼ ለአንቴ ብቻ ቪዲዮ ሰርቼ አልክልህም? አንቺ sodaachuu qabde moo ati moo ishee gabaabditti sana uffatte Dheeraa suurritti dheeraan uffadhe laata? Wayyaan koo dheeraadha. እና ያምራላ። ታዲያ ለምንድን ነው አንቺ No, የምትደብቂው? ከቦታው አለመነሳት ነው እንጂ ሌላ ነገር አይደለም። እንዴት እኔ ባልሽ ሲያዝሽ እኮ አንቺ ስታዝኝ እኮ እኔ አረጋለሁኝ። አንቺ አሁን ቅድም ተነስና መነጽር አድርግ አልሽኝ፣ እሺ ብዬ ተነሳ። አንቺ እኔን የማሰሚ ከሆነ ለወደፊቱ እንዴት ነው አብረን መሄድ የምንችለው? Walaa koo iddoo kanatti maalidha beektaa? Amma iddoo kanatti ana bira nama baay'ee jira, si biras nama baay'ee jira. Ani siif nan ajajama. Siif nan abboomama, waan ati jettes nan godha. Garuu yeroo tokko tokko sababan siif ajajamuuf bakkee ala keessatti akkami si hubachiisa? Maanni solaa koo? Sun amma ka'ina ilaaltee rakkoo hin qabu. Rakkinni tokko hin jiru. እኔ እኮ እንደዚህ ዙሪያ አላልኩሽም። ፊት ለፊትሽን ተነስተሽ ብታሳይኝ ስለሚመቸኝ ነው። እኔ ከኋላ እኮ ያለው አላልኩሽም። ከኋላም normal ነው። ምንም ani wanti natti irratu hin jiru dubartummaa. Xinnoo እና amana ታዲያ maal sodaattare biyya? Sola. Na amaare bakka ammaati gaafa amma akka tasaa garaatti si hafee anarraa jechuu kooti, gaafa garaatti si hafee waa tokko si hawwisiisu naa fidi, kana godhi, kana godhi gaafa jettu siin fida. Amma anaan na amaare beekte, akkasitti si ilaaluutu na amaare, amma bakka natti natti urgaa jira amma. Ka'ii dhaaree amma. Naan darbituur. Nama naa waamaa, nama dabalee galchuun qaba malee solaan nan tafaata warra. እሺ ishee bira warri jirtani kaatee dhaabattee ishee ilaaluu barbaaddu moo hin barbaaddan? Tokko tokko barreessaa warri barbaaddan. Ee, bakka akkasi akkasitti hin taashi. Yaa, tokko tokko barreessaa. Warri Dhaabattee hojjaa boqonnaa ishee. haataatu rakkoon qabu naan jedhan hin ka'a. Ayi maaliif kaastaa teessoo dhiisii Ayyee bakka tokko tokko barreessaa jiru si biraa. Si biraas tokko tokko. Ana biratti Ayidal. miti isa biratti ana biratti miti isa biratti barreessa. Na biraas tokko barreessaa jiru. Si birattis tokko barreessaa jiru. Kanaafiyyuu dhaabadhuu hojjaa kee soolaniif ilaallaa. Isa booddee jechaa jiru. Kanaafiyyuu ትንሽ ካሜራውን ራቅ አድርጊና አንቺ ወደዛ ተጠጊና ከዛኔ ቁመሽ ቁመትሽን አሳያቸው። Seenaa koo maal jette ati seenaa naa dubbattume kottume seenaa seenaa maa galchuun hin qaba. Eessa galchitaa? Isheen lakkoofsa lama barreessiteetti hin ka'iin jechuu isheedha isheen amma hiriyaa koodha. Badi jedhiin badi jedhiin. Warri ana na jaallattan himee warri ka'i si alaalu soolaan. Lukti kee citee lukti kee citaa naafa taati ta'in naa jiru. Dur fayyaa garuu lukti ishee dhugaa rabbi. Isaan asuma akka utuu lama lama. Namni lama barreessu baay'eedha shi tokko. No, no, Intala no. wayyoo wayyoo. Zeeroo zeeroon immoo yoo. Ati uummataanis hin ajajamtu, anaanis hin ajajamtu, wanta ta'e haasawaa oolte hundisaayyuu sobadha sii galee. Lama inni kun lama inni lamaa kun hin ka'iin jechuudha barbaadeetu hin ka'iin. Sadi sadi immoo maalidha? Sadi kan maalidha? Lamas lama Isti isti sirriitti lamatu baay'ata na bira soo lamaa inni Sobadha የኔ ውሸት አይመቸኝም። Akkamitti si ergu isa bira dhaqaa. Maalaalaa silaalaan jira silaalaa silaalaan jira. Warri Iyyaayyoo lama lama shukku. barreessitanii isa bira dhaqaa guys. Tokko. Amma lamaa miti kudhanuu haa barreessan. Ka'ii nan laalaa ani dhaabadhu hojjaa kee laalaa ka'e. Hojjaan koo dheertuudhaani gaafa si bira ga'e Nan garuu laalaa ija ija kiyyaan laaluu barbaada. Isaa siddist nesh. Maal rakkoo qaba ree? Maal rakkoo qaba? Naataanaan keessa jira. Sagal sagal. Sobdee sobdee tapha jijjiiraa jirti soolansiin taatu kuni. Et. Isaanii ni naman takko tanaan osoo hin ta'in isaanii naman taphaa by the way. Ati saddeet saddeet maalodha lakkoofsa tokko lama bicha barreessaa kanarraan kan hafe nutti hin barreessinaa. Sola Bakka si ati gammachiisa barreessanis dhiisanis ati si gammachiisaa soolaa kun. isaaniinis hin kabajju anaanis hin kabajju. No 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 ani waa'ee isaanii irraa dhimma hin qabu ani ani si gammachiisaa ati hin gammadda. Indee maaliif ani jaartii kiyya yookaanis nama hin jaalladhu tokko dhaabattee innani allaba uffata ishee irraa laalee baay'ee sitti bareedeera jechuu maaltu na dhowwaa? Indee Okay, siifan kaa akkam kun lafa ol ka'ee deebi'ee taa'uun natti ulfaata. Achi siqii biyyaa Gara kamitti? Kunuu miilli kun. manichi manichi dhiphaadhaaye. Manichi baay'ee dhiphaadha. Okay taa'i bakka. Mirrirri nama goota baay'ee. Akkuma kanatti taa'i akkuma kanatti taa'i. እንዲህ ያምራል። Uff wayyoo jedhanni tokko. Ma hafuurri kee si keessaa bahuun abaarsa. Ma uffetta ስታምር በቃ ቅጥነቷ ውበቷ እንዲህ ነች። ስምንት ቁጥር akkas mudhii ishee akkasiin nan qabamu hin qabu jiru. La. Hin qabamu furdadheera ammaan. Durillee qalloon ture amma furdadheera. Indee waa naan hin jettanii lakkoofsa tokko tokko Sana barreessa. amma ispoortii hojjedhu sii galee isa kam hojjettaa isa kanaa gadi qabime mudhii kee qabe yaa isaa gadi teessee kaate teessee kaate ciistee immoo intinii gaffaata luka keetiin asii ol na isa hojjettaa fundur reedha ofiisaa pa ibziin gororra ishee cobsaa deemti karaarra. Argita malee argattaa jetti soolan immoo. Xilaa qabadhu deemi gaafa na faana deemtu. Indee asiin enna isheen achi siqtee as galagaluu barbaadde. Amma Fachuun isaa waan hin oolle. Namichi xabalatti facaasee ganni.